share invite godhaadha mee namni ummata keenya especially ummata Harargee kadhumu jiru kanaaf sagalee taatan ijoolleen teenya qabsaa'onni saba mee share invite godha mee share invite godha maaliif akka nuti waliin dhageenye akka nuti waliin galle ilmi intalaa sirriitti sabarra dalagu jira sabni kun hayyoota fi dhageeffatee yoo dafee dammaqee if dhaqqabuu baate bakki sabni Oromootti deemu haga ammaan beeksisuu jechuudha haga ammaan beeksisu isin invite share godhaadha hogii nuti wallollu miidiyaan ni oowwa hogii nuti dhumne hogii dhiini keenya gannaqame miidiyaan ni qabbanaa jechuudha mee ilaala gaafa nuti dhiiga wal dhangalaafnu gaafa nuti wallollu gaafa nuti gartee jibba akka gaariitti walirra labsinu miidiyaan kun ni oowwaa jechuudha miidiyaan kun ni oowwaa jechuudha yeroo nuti sagalee walii taanu yeroo nuti dhumne garuu miidiyaan kun ni qabbanaawaa jechuudha mee faallaa kana laalaa isin laal warri daawwattoonni fi hordoftoonni faallaa Oromoon keessa jirtu kana laala waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh share invite godhaadha walii daddabarsaame walii daddabarsaadha walii daddabarsaa ta'arraatuniin numa dabarti tawayyaaneetiin numa dabarte ta'arraatuniin numa dabarti takkaa dubbiin akkanaa saba keenya qabatteen beektu saba nama isa fixu nama isa buqqisu nama isa wantajuu ilma keenya juu takkaa dubbiin akkanaa nu qabatteen beektu anduraan koofiyaa tanaaf badhaasa naa kenname koofiyaa ka'abbutaa jedhamtu tan harkitanii ka'abbutaa jetti koofiyaani kaampaanii irraa badhaasni naa kenname kaampaanii baayikingii irraa badhaasni naa kenname anduraan boru tanaan Oromoo geessee eebbisiisee Oromoo xiyyaannaa hojii gammadaa jeetiin karoora qaba dhufeeti namichi gartee manbeela udhanii keessa seenu sun ummata keenya keessa seene isin mee invite godhaa share godha isin invite godhaa share godha amma yeroo dheertuun qabu ittiin seenaa irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jecha hordoftoonni khiyyaa khasalaamtaa tanan jenne yooyyaa harka fuune akkam jirtan nagoomaa fayyaadhaa isiniin jechaadha hundi keessanuu mee yoo ummata keenyaaf sagalee kan taatan taate yoo duuti Harargee gannaqamiinsi dhiiga ilmaan Oromoo si dhagayame viidiyoo tana share godhi ummata keenyaa sagalee teenya share godhi bakka hundatti saba hunda biratti lammii hunda biratti hayyoota hunda biratti addunyaa biratti akka dhagayamtu kabajaan isin gaafannaa jechuudha dursuudhaan piipiin yookaan ilmi intalaa kun wanni dalage keessa Oromoo caccabsee jechuudha akka nuti wal quban qabaanne akka nuti waliin hadoonne akka nuti wal jala yaane akka waliin dhageeffanne san nu godhee jechuudha san nu godhe san harkaa jirtan arra ummata Harargee ka Wallagga keessa nam 20 ol ummata guutuu bakka takka rashaname ummata guutuu dhume namni irraa dubbachaa jiru hin jiru jechuudha kun baay'ee nama gaddisiisa nuti sirna kana wajjin dalaynee xafaaxafnee gadhaabnee waan sirni kun ta'e sirni qeenxee nama tokkoon hoogganamu kun waan inni ta'e garree keessaa baanee irra qabsaa'u jirra jechuudha faallaa sanii obboleeyyanuma keenya kagartee sabni isaa dhumu jiru sabni isaa dhukkee tahaa jiru sirna kana wajji qabsaa'u jira jechuudha maalummaa sirna kanaatu kan beeku warri sirna kana maalummaa isaatu beeku irra qabsaa'u jira jechuudha arkineeti
akkan taane sirni kun akkan taane murteessineeti irra qabsaa'u jirra jechuudha. Arkuuf teessa waan hin isiniin juutan. Arkaatis jirtan. Arkaatis jirtan. Sirni kun Oromootaaf keessattuu iddoo sabboonummaan irraa maddite. Iddoo Oromummaan irraa maddite. Gartee warra saba kana walitti akka gartee amiir wanni wal qabsiisu saniitti saba kana wal qabsiisa jettee iddoo yaaddu iddoo Oromummaa bichaan yaaddu balleessuudhaaf karoora baafatee jira. Kana irra qabsooyinee anaa fi ati gamtaadhaan dura dhaabbachuu qabnaa jenneeti gartee sirna kana sirriitti hojii isaa garree irra qabsaa'u seenne jechuudha. Takka sirna kanarraa faayidaa dhabnee akka kijibduu fi kijibaan abbootiin garaa warri garaachoon asirraa haasa'u san osoo hin taane sirna kanarraa faayidaa sabaa dhabneeti. Faayidaa mataa keenyaa osoo hin taane faayidaa sabaa dhabnee irra qabsaa'u seenne jechuudha. Kunoo har'a arkuu jirtan sigale. Oromoon hangam takkaas sagalee walii ta'uu jira har'a. Hagam takkaas sagalee uummata kanaa sheer godhee addunyaa dhageessisu jira har'a. Waan birootiin qabamtee jirti jechuudha Oromoon. Gandummaan, maalummaan, naannummaan, mitirkishoodhaan akka isaan barbaadasan silaa osoo hayya taatee fi qabamtee jirti jechuudha. Saniifuu uummanni keenya sagalee teenya tana sheer nu godha uummata Harargee kachi dhume saniif sagalee tahaa jechuudha. Sirnichi kun buqqa'uu qabaan buqqa'uu qaban. Murtaa'ee jira kun. Hayyoota keenyaan beektota keenyaan murtaa'ee jira jechuudha. Waalaikum salaam jaan ziizo. Murtaa'ee jira jechuudha. Hayyoonni keenya waan har'aatii miti waan boruu arkan. Waan boruutiin waan boru duuba jiru arkanii jechuudha. Sirni kun yoo lafa gad dhaabbatee osoo lafaa gad hin dhaabbatin osoo hundee gad hin fageeffatin Oromoo caccabsuu Oromoo diiguu Oromummaarra duuluu sabboonummaa hanga nam tokkoon baatutti nama tokko kasabaa kanaa dhimmamu paartii keessaa baasutti hojjechaa jira jechuudha. Kun sirna ilma abbaa gadaatii sirna Oromootii kajuu gartee diina Oromoo qofa malee ilmaan Oromootii miti jechuudha buleeyyanki. Tana laal jala muraatuma walitti hima. Jala muraatuma walitti hima. Sirni kun keessattuu Oromoof diina erga jee keessattuu bakka Oromummaan irraa madditu Harargeef diinaa nuti arkinee jirra. Dibeeyna wajji dalaguu turre waan kana nuu gadhaabe. Sirri beeyna Harargee biyya keessa jirtu diinagdee isii caccabsee nama isii hawaabee aangurraa yaasee yessarii qofa beera gurguddaa kana aangurratti ol guuratee beerri waan barbaadu harkannaa waa takka. Abbaan isaan dhale abbaa isaan dhale wanni itti aanu jirti abbaa isaan dhale yoo namichi kurra shan irra kaayyanne. Gaafa diinagdeen Harargee caccabtu gaafa diinagdeen Harargee namaa gattaatu gaafa namni jimaa gurguratee daldalatee ilmaan qaraasifachuu ilmaan barsiifachuu ilmaan gartee fuusifachuu intala heerumsiifachuu dadhabu sigale isaaniif gammachuu isaanii wajji gartee wiskii cir godhanii nyaatanii jechuu wannichi keessaa baane jettu. Maaliif sirni kun waan beekuuf duraan tolfatee jechuu. Haga nama dhuunfatti siinjee haga nama dhuunfatti if keessaa xaragee baase nama sabboonummaan itti sabboonummaadhaan sigale aboo wanni kun hin taatu je'ee gartee saba kanaaf sagalee ta'u haga nama dhuunfatti if keessaa baase. Ummata Harargee duulan taanee turre deemu jira. Nuti waa garree dura dhaabbachuu jira. Paartii fi jaarre paartii fi xafaaxafnee tolchine dura dhaabbachuu jira. Dura dhaabbachuu jira. Dura dhaabbachuus qabna. Sirna namicha kanaa galma namicha kanaa waan barreef sheexaanticha dhiiga Oromoo dhugu malee hin jiraanne kana galmasaa waan barreef dura dhaabbachuu jira jechuudha. Sigale warri immoo garaachoon faayidaa malee hin qabne Harargee himattu
Irra maarree keenya aangorra jira. Mi xiqqishooteenya aangorra jira. Mi arra warri aangorra jiru sun ummata kanaa sagalee haa ta'u. Dheengadda gaafa ummata Amaaraa dhume jaan paarlamaa guutuu sik godhanii boochisan. Sigal. Ummanni Amaaraa paarlamaa guutuu sik godhee boochise. Mee arra tokko sagalee haa ta'u fiiga. Nam aangawoota keessaniitu aangorra jiraami. Namoota keessanii aangorra jiraami. Namoota keessanii qabeenya harkaa qabaami. Mootummaan warra qabeenya qabu ni dhageessi. Sigalee. Mee magaa tokko gabbahee sagaleen ummata kanaa kadhume haa dhagahamtu. Sigalee. Mee sagaleen ummata kanaa kadhume ummata Harargeeti mee sagalee namni ta'uuf tokko haa gabbaa'u. Sigalee. Sosaniifuu sirni kun ummata Harargee balleessuu, caccabsuu, namaa gaggodhuu, miidiyaarra namaa wal afaan kaa'uu, obboleeyyan isaanii akka sagaleen taaneef godhuu. Sigalee. Oromummaa gartee ummatni kun gaffidee alaabaa ummanni kun gaffidee aabaa'ummaa ummanni kun gaffidee seenaa ummanni kun dalage waan beekuuf Oromoo ummanni kun gartee walitti hidhe waan beekuuf dildila kana ciraa jira jechuudha. Ummanni Oromoo dammayxanii ilaaluu qabdanii jechuudha. Kan naannoo biroollee jirtan ka gartee Oromoon akka birootti illee warra asirraa haasa'u kana fudhattan xiqqishoo gartee if duuba gad deebitanii maaliif wanni kun Harargee irra gaggeeffamaa jettanii laaluu qabdanii jechuudha. Yoo yaadattan ta'e ummata ganda guutuu cidha guutuu guban Harargee godaantee cidha itti gubanii jechuudha. Isaanii cidha godhachuu jiru. Biyya keessatti immoo kaadiree gara jabeessarra kaaniiti qorqorroo ilmaanirra ijaaran buqqisiisanii buusii milishaa buusisiisu jiranii jechuudha. Sigalee buusisiisu jiranii jechuudha. Eenyuutu irra garaa jabaata, eenyuutu saba kanaaf hin laafanne, eenyuutu gartee ummata kana sirri caccabsuu danda'ee qaallichi hijaatti seenee jira jechuudha. Sheexaantichi hijaatti seenee jira jechuudha. Hijaa guyyam seene gaafa lammaa fi qaallitti caaltuu sanii fi inni Harargee dhaqan. Sigalee ummanni Harargee Jaawar Mahammad maaliif akkana goota nama laffa'e? Harargeen gaa dhugarraa isin deebitu maaliif akkana goota? Ati nugusa nurratti ta'uu deemtaa janiiti qaallicha namni kana biyyi ilaalu Amaarri hundi Musee juun sigalee ati Musee miti tiraasha janii lafa gad deebisan tokko qaban. Ida'amuun kitaabni ida'amu Harargee keessa gubate. Xiiqii keessa galee jira jechuudha. Ilmi intalaa xiiqii keessa galee jira jechuudha. Ummata Harargee ana dhabamsiisuun qaba jee sigalee. Okonoomii isaanii daaraa godhee okonoomii isaanii balleeyseeti waan isaan gurguratanii barra wanni siin jaan jimaan gartee jenereeshina ajjeesaa dhaloota ajjeesaa jimaa dhabamsiisu qabnaasi yoo jimaa dhabamsiifte suutaan waan bakka jimaa sanii bu'aa warshaa jaaraa ummata kana dalagaatti godhaa dalagaan biizii godhaati yoo dhugumaan ummata kanaa dhimmamte yoo dhugumaan ummata kana jimaan jenereeshina kana ajjeesuuf deema jette sigalee warshaa tokkochi jaara warshaa ummanni kun keessa dalagatee ilmaan guddifatu dalagaan biizii gootee suutaan jimaa kana irraanfachiisaa balleessaa siistamaan deemta jechuudha. Akkanumatti gartee yoo ummata kana jenosaayidii godhuu deemuu baatte yoo ummata kana dhabamsiisuu jireenyi ummata kanaas baay'ee si aarsuu baate akkanuma dhuftee irra gabbuuteetum waan isaan daldalatan harkaa zeerootti hin deebiftu jechuudha. Inni gartee Harargeef yaaddeetii miti. Amma namoota garii oggii keessa wajjaasinu aboo jimaan jenereeshina balleessee ijoollee ciccimtuu silaa bakka guddoo geessu jimaan gartee jimaa qamahuudhaan mana barumsarraa haftee rakkoo irra geessee minaamin jedha. Sigalee sanii miti. Inni gartee akkamittiin Harargee dhabamsiisaa. Akkamittiin Harargee dhabamsiisaa. Uummanni Harargee sigalee irra guddaan waan kana dammaqee harkutti hin jiru. Gaafa garuu dubbiin tun dhumatti harkanii way sheena akka dubbii Jaawar Mahammad garteemi. Gaafa Jaawar Mahammad namichi kun hin taane namichi kun adawwii qabsoo Oromooti malee ilma Oromooti miti gaafa nuunju anarraa eegalii lakkiin taane ilma keenyaa jennee duuba dhaabbannee. Arra nu mul'attee jechuudha.
Wanni gartee jawween durii muuture sun arra nu mul'attee jechuudha. Akka namichin ta'inis arra garree jechuudha. Isinis waan inni arra isinitti himu kana warri immoo isa jala horiitan kun boruu arkuu teessan gaafas garuu too late. Sheenaa quba if nyaattan malee waa takka arkuun teessanii jechuudha. Sigale. Waa takka arkuun teessanii jechuudha. Saniifuu ummanni keenya Oromoonni naannoo biroo sirri sagalee nuu ta'a. Nama keenya gosaan facaasanii jiran. Nama keenya gandaan adda diiganii jiran. Nama keenya walirra bobbaasanii jiran. Sigale. Saniifuu sheer nuu godhaa sagalee nuu ta'a. Ummata dhume kanallee sagaleen isaanii please akka dhagayamtu. Reefuma sanuu akka awwaallachuu danda'an. Sigale. Reefuma sanuu akka awwaallachuu danda'an nuu godhaadhaa jechuudha. Amma reefa san awwaaluu dadhabnee bira dhaabbachuu jirraa jetti ijoolleen. Waan goonu wallaallee jetti. Yoo Harargee baqannee as dhufne bakka baqannee tanan nagaan halkannuu jedha. Yoo Harargee jechaan milishaan halkanii guyyaa nu gubbaa dhaabbatee kana buusa, kana fida, kana godhaan hunjaa jedha. Buusiin akka uummata Harargee irratti fe'amtee Itoophiyaa keessan jirtu buleessu beekaati. Oromoon takka jechuun naannoo biroo bira qabna malee qiyaamaan akka uummata Harargee qabachuu jirtu. Dhugoo walitti himna. Sigale. Uummanni biroolleen sagalee teenya tana fuudhaatii sheer nuu godhaa please. Sigale. Please. Warri arra isin hubatin ka isin arrabsu ka isin irra bobbookum boru isin hubata. Kanaaf yaaddeena. Sigale. Sagalee teenya tana sheer nuu godhaa obboleeyyan keenya guutuu Oromoota biraan nuu gahaa jechuudha. Oromoota biraan nuu gahaa. Please. Uummanni keenya lafarraa dhumee jira. Uummanni keenya xaragamaa jira. Uummanni keenya gartee badaa jira. Guutuu nu balleessaa jiran. Yakki biroo kan dalanii jirtu Oromummaa keenyaa fi badaa jirra jechuudha. Badaa jirra jechuudha. Oromummaa immoo Rabbii Oromoo nu godhee nu uume sigale waan goonu hin beeknu jechuudha. Waan goonu hin beeknu. Firraa haquun hin danda'amtu, jijjiirrachuun hin danda'amtu. Akka amantii jijjiirrattutti sabummaa jijjiirrachuun hin danda'amtu. Sigale. Oromummaa jijjiiruu hin dandeenyu. Sabboonummaa qabnu jijjiiruu hin dandeenyu. Sigale. Hoggii Wallaggi duute dhukkubsachuu, hoggii Arsiin duute dhukkubsachuu, Gujiin Booranni Wallo hoggii duute gartee dhukkubsachuu dhiisuu hin dandeenyu jechuudha. Dhiiga keenyaan nu tokko lafee teenyaan nu takka. Sigale. Akkamitti gartee uummata dildila ta'ee wanna kana walitti hidhe kana akkamitti caccabsinee balleessina jee ilmi intalaa karoora baafatee deemu jira jechuudha. Sigale. Karoora baafatee deemu jira. Waan kana Februaarii keessaan isinii barreesse. Wallaggatti mootummaan naannoo Oromiyaa ka ifiinjuu kun ergamtuun isaa kun qawwee hiikkachiifna jennaan qawween hiikkachiisuun taatu jee. Sigale. Fannoo mataa isaa geesseechi qubsiisee fannoo ja'a ibsa baasaa. Sigale. Jee ibsa baasisee uummata Oromoo ficcisiisuun deebaan jee. Arra isiniin himne. Sigale. Mee kunu arra laali. Na jala gasseen ilaali. Maquma uummata dhumee tokko bar sheekotii Gaazaa sagalee taatu takka na ajaa'ibse. Bar Safiyyaa Meemuna Muhammad Jamaal Jibriil kana bar qarashaname arra. Sheekotiin Itoophiyaa gartee sheekotiin manzaraatanii nan juuntun tokkoon isii peejii isii irratti maxxansine jechuudha. Ilma muslimaa qarashaname. Sigale. Garuu Gaazaaf sagalee ta'a jechuudha. Osoon Oromoon isa jalatti bobaasaa jalatti gandasaa keessatti rashanamaa jiruuti. Sigale. Gaazaaf sagalee ta'a jechuudha. Gaaza isarra haaramu. Sigale. Gaazaaf sagalee ta'a jechuudha. Mee peejii isaanii tokko jala laala. Karaa hamatallee uummata sanii kadhate.